Egzoo abeet yaa nama keenya dhugaa waaqayyo muka jigeetti qottoon sagalii jedhan dhugaadha bar muka jigee tokkotti qottoon isa murtu baay'eedha jechuudha. Nageenyi fararra waaqayyo bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota koo akkam jirtu? Nagaa keessanii nagaa koodha galata waaqayyo. Dhugaa viidiyoo kana garuu deebi'ee hojjechuu hin barbaanne ture. Waan ajaa'ibe tokko jechuudha. Dhugaa waan ajaa'ibe tokko erkoon dhugaa isaa jedhe miidiyaa irratti ba'ee dubbachuu dhiisuunsaa iccitii isaanii gadi qabuunsaa dhugaadha. Dhugaa waaqayyo argitanii namni hagana iccitii maaliif akka adda bahanii innuyyuu hin dubbanne haati manaasaa hin dubbanne namni garuu seenaa namaa keessa seenee seenaa namaa haasa'a jechuudha. Dr. Naafiyaadii Geetuu ofishaalii hin beektu jechuudha. Hundi keessanuyyuu barreeffama miseejii dheeraa tokkotu kaa'ame jechuudha. Miseejii sunis haati manaa erkoo Kanaadaa turte. Kanaadaadhaa isheetu gaafate jaalala waa'ee jaalalaa isheetu dhiyeesse fi inni gaafii jaalalaa isheetu dhiyeesse fi isaa miti. Kanaafi dubartiin eega gaafattee innis maal gochuun danda'a jedhee deebishii deebisee fi ergasii Kanaadarraa dhuftee Finfinneetti simatee ergasii wal fuudhanii cidha godhatanii gammadanii nutis gammannee fi baga gammadden jenneeni jedhee barreeffama baay'eetu barreeffame jechuudha. Garuu balleessan kan eenyuti? Balleessan kan erkooti yookaan immoo kan waaqooti jedhu jechuudha. Balleessan kan isaati. Safuudha dubartiin akkamitti dhiira gaafatti akkas jedhan jechuudha. Dhugaa waaqayyoo waan ittiin gargar bahan waan ittiin adda bahanii kun sababa ta'uu hin danda'u. Kun sababa ta'eeti muti waan ittiin adda bahan isaantu beeka jechuudha. Namni garuu dhugaa waaqayyoo caafii xiqquma ishii oduu yoo argatan jechuudha. Argitanii akkanatti kun fudhatanii qilleensarra ka'an jechuudha. Dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. Dhugaa jechi namaa waan hin jirre odeessaniit haamilee namaa tuqu jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Mee maal jedha innuyyuu haati manaasaa sunuyyuu already gargar bahanii jiru. Mee maal jedhu barreeffama akkanatti barreeffame kana seenaa isaanii fakkeessanii yoo haasa'an kana maal jedhu dhugaa waaqayyo baay'ee tokko nama gaddisiisa. Maaliif osoo inni seenaa isaa maaliif akka adda bahan jalqabaa haga xumuraatti odoo haasa'ee jira ta'e eeyyen haasaasaa san barreessan yookaan deebisan jechuudha. Garuu waan ittiin adda bahanii jecha tokkollee hin dubbanne jechuudha. Kanaaf innuyyuu kana beekeeti ta'a. Maaliif namni keenya xiqqoo yoo oduu argate jecha namarra tuula, jecha namarra kaa'a jechuudha. Namatti fe'a dhugaa waaqayyo humnaa ol namatti fe'a. Kanaaf baay'ee tokko nama homaa gochuun hin danda'amu. Dhugaa gaafsanii akka tasaatti baasisiise malee inni dubbatu ture osoo dubbachuu baatee namuun beeku namuun dhaga'u ture jechuudha. Amma garuu akkanatti miidiyaarra faca'ee isarra eeksi kaanii maal jedhanii balleessan kan isaati osoo nama balleessaa isaa hin beekin namarratti murteessunu cubbuudha. Dhugaa waaqayyo waaqa durattillee nama durattillee cubbuudha. Balleessaa namaa osoo hin beekin maaliif akka gargar bahan osoo hin beekin jechan taane namarra kaa'uun cubbuu guddaadha jechuudha. Kanaaf hin beekamu isaanuyyuu gaaf tokko waaqayyo jedhee yookaan walitti deebi'anii hunda kanaa qaanessuu danda'u. Hin beekamu bar kuni hin beekamu. Maalidha yeroo tokko kan gargar nama baasullee seexana jechuudha. Hojii seexanaati. Hojiin seexanaa yeroo tokko abbaa mana faadha hanaa jidduu hin seenee gargar baasa jechuudha. Dhugaa waaqayyo gargar baasa hin beekamu. Yeroo dheeraa turaniifis namni gargar bahee hin hafu jechuudha. Kanaaf yookaan walitti deebi'uu danda'u. Garuu har'a warri akkanattiin haasa'u kuni gaafsan immoo lafatti hafa jechuudha. Dhugaa hin saalfatu gaafsan.
dhugaa waaqayyo namarra jechan taane namarra kaa'uun cubbuu guddaadha hin barbaachisu isarrattis isheerrattis murteessuun hin barbaachisu jechuudha maaliif hin beekan ka iccitii isaanii maaliin akka gargar bahan osoo hin beekin isarrattis isheerrattis murteessuun hin danda'amu jechuudha namni immoo gargar bahuun waanuma jiru yeroo kana keessa kaa'u dubartiin dhiira gaafachuun illee safuudha garuu yeroo kana dubartoonni illee safuu hin beektu osuma beektu safuu dagatteerti jechuudha safuu dagatteerti kanaaf ka waaqayyo isaan haa qajeelchu lapheewwan gaarii yaadu isaaniif haa kennu dhugaa waaqayyo immoo tokko taatanii minaan bishaan keessan tokkicha yoo isaanin jedhillee isaanillee waaqayyo walitti isaan haa deebisu jechuun barbaada kana dhaka samooni kana barreeffama sanii kan ijoollee baay'ee walirraa fudhachaa jiru dhugaa baay'ee nama gaddisiisa egaa waaqoni danda'i jechuudhaan ka haa danda'ani innuyyuu kana beekeeti iccitii isaa dubbachuu didee osoo iccitii adda bahaniin osoo haasa'e immoo kanuma caalaa jecha irratti isaan irratti fe'anii jechuudha kanaaf jecha gargar isaan fageessu haasa'a namni malee akka walitti araaraman namni haasa'u hin jiru dhugaa bara kana nama afaan namaatirra taa'ee seexana taasa'a dhugaa waaqayyo lapheegaa waan gaarii yaadu nuuf haa kennu laphee gaarii nuuf haa kennu waaqayyo nu haa qajeelchu hunda keenya waaqayyo nu haa qajeelchu biyya keenya nagaa nuuf haa taasisu isinillee bakkuma jirtanitti waaqayyo si wajjin haa ta'uun isiniin jedha viidiyoo kana like share godha subscribe gochuudhaan 1,000 nagalchaa dhugaa waaqayyo 1,000 galuufani 1,000 nagalchaan isiniin jedha galatoomaa hundi keessan